Akkami jirta? Nasiiba laala tasirra bareedduu dhufeen saa qotara takka. Mee meeqatan? Dhiifama wajji. Zammee. Ofaa fi Akkami? Nagaa qabdaa warri koomantiidhaa tamee ammaan tana ija namaraa jiran. Akkam maali jirtoo? Fuudha jirra. Fuulli kan keetu hin dhumtuu rabbii jedhi zammee. Yoomin fuudha isa taruma takkan fuudheemi? Maali yoo tara takka fuute inni lammaffaas barbaachisu ree? Wanni dharre amma dhalaan hedduudha jedhan addunyaa irratti. Haa? Dhalaan hedduudha hisaaba afur afuritti dhiira addunyaa irra jiru wal geessi jedhan. Yaa kee nuuroon addunyaa tu waddaddeettiitti wanni lammaffaa sadaffaa jedhu hin jiru dhiisi. Ay. Mee qoy warra komantii tun adda baas jira. Warra komantii tami amma. Dhiiseetti firraa dhorke. Nama nan feeneeti. A'aa. Ah. Waa'ee fedhinnaa naasoo nuuroo guddinatiif tunuu jabduudha. Nuuroo guddinati heerumi kaa deemi nuuroo guddinati. Nuuroo heerumaa namni. Nama heeruma malee jiruu heerumaa. Jiruu heerumaa namni. Dumaashiirra shirnaa godhaa warra as jala jirtan. Dumaashii rakkoo jira. Faf godha isin hambisu warri faafii faafii jettan hin fedhu ani lammeeffamuullee hin fedhu innillee hin lammeeffatu inshaallah. Eenyuun? Zammeen. Isaa namni qalbumaa hin qabu matuma kanaa hin qabu. Na fuudha Ufatti. jettee jettullee yaaduun barbaachisaa miti. Yoo dumaashii godhate. Yenee wed. Argitee adabadhu ta'i. Liinaa! Wayi Liinaa amman arge. Thank you Faafii koo jirtaa qashti. Wallaahi zammee gaafa maaruu irratti dubartii ilaalte tiiktookii kana keessa si dhabamsiisna. Hey. Jaarrachaa jirtanii guruppii. Liinaa Rashiid. Oo zammee. Wayi Liinii na jalaa dubbadhu ree lubboo. Dubbadee bar. Akkami nama lafa jiru ati? Ee lafumaan jira. Goobas. Kana unoo nama akkanaatiin fadhan. Nama daffaarii. Akkami dubaanii kun? Wallaahi zammee dumaashilleen asuma jirti gaa'e silaa shariyaan isin hin dhoorkine miti ree. Nun dhoorkine. Goobas. Haya. Saniifuu gaa. Zammee takkatti yoo horatteen fidne ati maal jechuu? Muccoon tun maal isaati? Muccoon mee usmee afaanii? Hangara na dhukkuba gaa dubaashii gubbatti na dhukkuba please. Fi ijoollee Thank xixiqqoo you. gubbaa 38n akka wal lolaa ol ta'e gurri si duuti. Nama hunda geessu waan namni jiru. Duuba liinii akkami? Taatee gaa. Waa. Eessa jiran? Biyyuman jira. Ganda bakka biyya bakka kam? Ganduma tokko adii firii keessa. Naafati moo? Eegaa. Waaw. Biyya nan jiru tana jirta? Ee biyyuma ati jirtu tanan jira ganda illee ganda tokko naafeeti. Akkuma sirrittu? Akkuma sirrittu. Walaas duuba maaltu na lafaayise? Suutaa osoo hinaan ni dhaqabna. Ee tanan jaabara anis ciqilfadhu taa'e. Ciqilfadhe haa. Ol jettee akkam zammee akkana jennaa. Dhadhu. Rabbiin gisee asii kuttadhu asii tuqadhu siin jedhe. Asumaanuu dumaashii tiyya qaalii ani hedduun si jaaladha. Silaa dumaashii tantee jaalatte nageen ejjenta. Si jaaladha. Si gubbaan akka dabalanis hin eeyyamu. Ani keessan jiru kana naa beeki. Ani dubbadhe gama Diinaa kiyya dubbadhu firraa. keessan jiru ani. Doobbi eebee keessa jiraattus jiraachuu baattus homaatii miti ati. Ati humaatii miti namni si lakkaa'u hin jiru. Sagaleen kee hin dhagayamu habiibti. Irra deebii dubbadhu mee. Waaniin jee ati keessa jiraattus jiraachuu dhiistus Zammee homaatii zammee miti ati. zamaanotti himi zamaanonnatti haa himu hin dhagayamu sagaleen dhalaa na biratti dhiifama. Okay, ani illee wanti dubbattee Ifiif na feetisa. Ifiif na feetisa. Sinfeeti. Dumaashii gubbatti akka dabalattu hin eeyyamu. Ani obboleettii tee qaalii ta'uu ni beekta. Arraa miti anaaf ati wal beeynu. Isii gubbaan akkamitti dabalatta? Yaa Rabbi dhalaan narra wal haa loltu. Maal sitti hanqisu? Narra wal haa tumtu. Anaaf dhala. Faafii koo annin kijibee mee ishii ati maal jettu? Dhugaa keeti. Wannummaan dhuma ishiirra dhalaa biraa barbaadduuf hin jirtu. Ay michoo wanti rooristanii maal mirga ishiitiin na jaalachuu mirga qabdi. Waan nagattan. Ni abaluuf jedhan hin jenne dubartuma irratti hin fiddu dhuma ishiirra jenne. Ati maaltu siin gaa wannattee ati wannattii mukaata. Ayi ta'u waan fedha ayi ta'u arraban maa qaata dandeenye. Atis na feeta maa kijibda. Hin fedhu ani. Yaa Rabbi kee, yaa Rabbi kee hin dandeetta, yaa Rabbi kee zamaanoo qajeelchu, yaa Rabbi dumaashii gubbatti biroo akka inni dabalu, yaa Rabbi jalaa cufi cufi baamsi jalaa. Dubartii biraa irratti hin dalagin. Jala jala fituu hunda isaatu bilookiin fixi, yaa Rabbi hin dandeettaa jalaa. Welcome. Ay maal koo namni ida asituma ishii takaatti deemu da namni. Liinii burjee si fuudhanii? Lakkii zammee nama na biraa asoo jira saniif himuutii qabadde bar. Sitti iyyanii midhiifamaa. Ayi rakkoon qabu iyyeensi isaanii hin dhaga'u baran. Nama dhaga'u miti. Nama dhaga'u konfidensii. Haganatti hin qiccatin. Waaw nama iyyensa isaanii dhaga'u. Firaasaan nama inni waa'u si akkisiisaa oo. Waan akkas bira jirtu tamaammanu jirta. Maal? Azaanni ishii bira azaana waa'u jedhe waan ganda takka jirtanii fi saniif waa'u jetta. Lakkii yan saniif hin jenne konfidensii ishiitiin natti tole. Akka keetiitii miti. Qilib qilibwee. Haa ta'u. Ati qililib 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 jette. Haa jedhu. Nan feetu. Kana shakaraa dubartuma arga ol galfatee ati singiliidha ati maaloodha. Haa maa gubattaati? Hamiyyottu maa gubatti? Na feetiisa. Akka miira keessa galee ishiitti da'uuf. Sin ida'inanitti. Wallaahi. Kistuma qabdi dhalaan. Wallaahi zamme yoo ati dubartii dubbistee dubartii wajjin milkoofte kinoo. Sheer na godhaa isin ijoollee warras jalatti fooloo na tolchaadha. Ayyaa! Mucaan maal tamaamman? Miyyoo! Ani yeroo ati akkan jala jalatti sin argu. Ati jala jala argita. Boonaa koo thank you. Kinoo miikii moo. Afii koo akkanuma jabadhu goota koo. Timu. Akkoo kinoo laa namni na duuba jirullee hedduudha. Zamaana dhugaa rabbii si jaalannaa si kabajnaa garuu waan akkanaa sitti hin dhiisu sitti hin eeyyamu dhiifama hojii. Aartuu aartuu. Gruppii ijaarrattanii barana. Aartuu aarte laal waan harkaa qabdu san fuutee girgiddaan dhooytee mataaniif dhooyte malee iluma inuma dabaltu dhiifama. Obboleessi Diinii maal keenya. jettaati bakka tanatti? No. Maal jette zammee? Ati Maal waan namni jette? jedhu hin dhaga'in maal goota? Ati waan namni jedhu hin dhaga'in waan nama naaf ati bichaan jennu bas. Okay. Affeen na biraan 250. Bootaan intala yaa'amoo. 350. Ayyee 350 malee hirkiti. You gonna deal with me. Okay, 350 gaafa si erge san booda dalayde san akkasii walii galla bakka. Yes. Qoy, Walirra keessa haree amma. Ayya akkam mirqaane. Qoy, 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 gaafiin si qaba garuu. Leencoo wayya moo gatii birri sanii si erguurra wayya? Kana warra koomatiitti murteessa. Murteessaayyee. Warra koomatti dafaa gaa. Birrii. Leenca warri koomentii leenca arguu fedhan kaa kun waanuma jiru. Birrii. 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 Ayya bareedaallee wallahi ijoolleen numa jijjiiramte birrii sun bareeda. Leenca gadhiisi cinaan birrii jaa. Garuu birrii turre hedduu I think. Birriin hedduudha akka leencaatti immoo warra fooloo tolchutu arguu fedha malee birrii santu gaarii garuu. Akka maagoon. Guys akka TikTokiin maagoon. murata waan ta'eef. Birrii. Birrii jechaa jiru. Yaa. Yaa. Katabbiin hedduu birrii waan jettuuf dobbii birruma wayya. TikTokiin murata. Fuutuu baankii dhattee viidiyoo waraabdee risiita wajjin. Akkasii uummanni illee haa tasgabbaa'u. Leenca leenca warri jedhuuf jechuu barbaadeetti. Risiita agarsiisuun dirqama. Risiita waliin birrii sana hogguu lakkooytu illee fuutee baankirraa. Waraabdee akkasitti. Haa tasgabbaa'an gaa uummanni. Ayyee ergi. Abshir bakka. I will let you know. Okay. Waliigallee alaagallee hin fuudhin garuu please yoo ka fuutu taate birri sitti hin ergu an zabaanoo dhugaa. Waadaa naa seeni. Dumaashii gubbatti hin dabalu jeeti waadaa naa seeni. Maal asirratti micoon? Dumaashii Seen maal yoo? Dhalaa biroo hin Mallaqa dabalu dhalaa biroo hin laalu jeeti waadaa naa seeni. Waadaa maaltu fide siif hin ergettee mee ergi gaa waadaa guute. Ni erga garuu san promise naa godhi yoo ani birrii tiyya ergee san booda ati Liqitti seenu. Liqitti seenu ergiif dura. Yoo birrii san hin fuute beeka yaa rabbi kiyyaani. Ayi. 350 ganda kasanitti dhalaan. Akkas yoo maal yoo akka ilaalu jirru kanaan nama sodaachisa. Warri kaamatti haa murteessu. Murteessa. Jaartii lammataa haa dabalatuu feetan moo akka hin daballee feetan? Doobbii Maaliif 350 tana erguu baattee an follow si godhan. Block illee na godha rakkoon qabu an siif hin erga rakkoon qabu ergiti irratti. Jaartii lammataa ati hin dabalin hayyee. Eeganni irraa fudhadhe booda haasa'uu danda'a nama rakkoon tiyya. Okay, hin dabalu jedhi gaa ani birri tiyya ergee booda yoo ati fuutee kee dhagaye ani booda birri sun akka waan sheenaa akkanatti hin taane. Dumaashii Maafii viidiyoo si haa daleetu fooxaa mudhitti hidhattee. No. Meeshaa na biratti mallaqni haga qaalii. Dubbii hagan hunda dubbiin si jabatte baran. Mataa jabaattee harka jabaatti maal taate itti hayya jechuu malee ammaan kana birriin dhabiniiti. Hayi. Faafiin hin balleesse.